Broadcasting har'aa Adaamaatti argamnee jirra. Magaalaa Adaamaatti kan argamu Oromiyaa Art Institute dargaggoo Gammadoo Jamaaliin kan hundaa'e waggaa tokko guuteentiin.